Dhaga'i Maammad, wayin siima makiinaa tana qaxxixaa fuutee geessuu baattaa caalaa bira gurgurte taataa obboleessa kiyyatis maallaqa kiyya hin baasu sarraafaadha jettee tana gurguri jettee ni gurbaa kanaan gurgursiifte taataa lubbuu teessan lachuun dhabama taha beeki. An duraanuu karraan Maal jira. siin ajjeeseettaa An miti. duraanuu karraan jira ajjeesu jirta ammaan tanaa uyi. Ee dhagee amma ani wanni tun deemu jechuun lubbuu tiyyaatti dhabamaa beeki atin. Laali hoo. Tee lubbuu bakka itti godhi jirta bakka itti godhi. Hin hollatin. Ana dara. Hin hollatin. Tana nam geessa. Qabi hin Yaalaa keessaa hollatin. matan. Ee Na gubdee. hin hollatin. Akkana qabilaan nama hollachiiftu. Gadi sinatti richi. Makinaan maali? Na gubdee. Haasi. Hoo makinaan maali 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 makinaan maali? Ati hin qabatin. Makinaan maal Ati qabdi? hin qabatin. Hafarsaan dhagi. Maal makinaan maal qabdi? Hin qabatin ati. Eh? Hin qabatinii atin. Obboleessi kiyya. Anuma qabata. Wanti tun waan isa bitti hin qabatu ati hin qabatin obboleessi kiyya. Ani akka waan akkanaa naanneessuuf hin fadhu ganaadha waa meeqa eeggata hayaanni kee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi daawwattoota Hidaayaa Tube. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu hordoftoota keenya qaalii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota keenya kan nagaa jirtu baga jiraattanii. Dhageeyaa wayin isinitti himaa. Har'a waan addaatiin harkaa qaba. Ayyee. Hadiyyaa ajaa'ibaa. Waan hedduu takka nama ajaa'ibsiisu. Saniin Maammadi kan nuu deema. Hadiyyaa ajaa'ibaa. Hadiyyaa maalii hayyee? Hadiyyaa san waan Khayr inshallah, taate. khayr. Khayrumaa fi waan qoyxuu. Ayyee. Waan hedduu takka nama gammachiisu. Hadiyyaa caalaadhaa geessuuf hafarsaa keenya. Hadiyyaan jaalaa kan nuu fadha. Hadiyyaa ajaa'ibaatiin caalaadhaa kan nuu fadhaa irra. Kimiyaa teenya maal haasoftan? Hafarsaa keenya hin rifatin. Hirrifatanii miti. Hin rifatin. Waan akkana onnee tana keessaa waan butaa natti Onnee keessaa sin butamin waa. Hadiyyaatu ba'e isaa dhufteeti isatti Ni isaa barta geessite. hadiyyaa ajaa'ibaa tana. Hadiyyaa Tamaal bareedduu. tamaal na dafi natti hin dafi an amma falaktee Siiniin amma mufaajaan sii godhuu deema. Ni sin deemin natti si dhaarin. Mufaajaan sii godhuu deema waan addaa. Caalaadhaan mufaajaa caalaa mufaajaa giseen godhu gootu kana maal jechuun obboleettii tiyya wanni irra siin deemu jiru maali taate naa jechuun maali. Ee arra mufaajaa addaatiin qabaa fi caalaadha. Caalaadhaan arra mufaajaa hadiyyaa godhee fi gammachiisuu fadhaa. Caala gammachiisu fedha. Ee arra caalaan gammachiisuu fadhamee akkam Amma jenna. mootummaa kee kana keessaa oolmaan torbaa amata meeqa na fageessu jiru tana. Obboleessi Caala kan gammachiisu fedha amma jecha naa ta'u Aattee waan malee hin dubbatin hadiyyaan san tasii gammachiiftu ta'uu mala. Nan gammachiisin ana hadiyyaan caalaa ta'e Isaa gammachiiftu abbaa warra isiitii Akkami isaa abbaa warra gammachiiftu. ati kamti akkas na ayyattee deemu. Waa gammachiiftu Abbaa warra isiitii kam jette abbaa warra isiitii caalaa. Ati maalitu si aarsee dhiiga si danfise? Mee natti himi hafarsaa. Laa obboleessi yaantanii sii malageeffadhu. Caalaan abbaa ijoollee tiyyaati. Sa. Habiibii kiyya turee dureeniifis. Laa ee duraan Maaliif dhiigni si danfa? No. Maaliif dhiigni si Maqaa danfa? caalaa kanaa gisee doobitu kana gartee miti. Silaa waan biraa jettee ni hirata sila jaabbaa Akkasuma mana maarree xiyyaa bibi xiyyaa jettan. Akkasuma na danfuu tureetiin Silaa dhalaa ta'uu baatte qaataan chaw godhee akkana siin achi jala si buusee Nan beekamu. kuchisi wallah arra obboleessi kiyya dhagayi arra anaa siin deema waanin an siin jee qopxii godhu qabda ati ammoo san godhuu dhabde taati wallah kokkee tanaan sirraa baasaa beeki maal edo caalaa irraan baane hadiyyaan tun galma ga'uu baannaan obboleessi kiyyaa si hojii dhabama ta'a. Booda dhageessaa waan takkaan siin jedha. Hadiyyaan tun bakka Dirqama waan ga'uu isin baannaan. dhageessa. Gadi argitee galmaan gaami galmaan gaami. Dhageeffadhu Ahmad. Mm. Anoo bakka kanarratti. Dalaati. Hanqama duraa qaalii kiyya godhuu waan jirtuufin waan isin jettuuntu godhu jira. Mm. Ammallee akkasitti qaalii si jala bullaa jeeti sitti himaa jiraa mire. Eh. Amma immoo hadiyyaan caalaa qopheessuuf faajaa gisee isin naan jettu kana. Mm. Anfafatiyya akkamittiin hamba keessa gabbaa maal jechuun onni isin Umaa yaadin, Umaa yaadin umaa deemee yaadin akkanatti siin deemu jiraadha arra. Arra mataa ol qabattee deemu jiraatta ani caalaadhaaf hadiyyaa geessee habiibii kiyya caalaan an jechuun kun hedduu takka mataatti ol Habiibii qabatta. kana jina jee. Afarsaa asirratti dhaggeeffadhu mee daqiiqaa Mataa ol qabattee deemta Laal arra. obboleettii teetiin waan mataa ol si qabachiisu. Caalaa Godhuuf deema jettee miire. Mee haa dhaggeeffannu haa Hadiyyaan caalaaf dhaggeeffannu. isiin qopheessite mataa ol qabachiiftu maama Eh? keenya. Yoo si Laa qabachiisu si beektaa? qabachiifti. Mee laallee nu dhiisi mee. Ati isii dhalaa wajjin dubbataatis. Laa. Inni barnaan dalagaa inni waan hin Amma ajja'u waan jamalee waan danda'u. biraa jechuu hin danda'u. Isa miskiina zambii ittiin seenii. Eenyu miskiinni? Inni maaliif inni abriitiyya jala jira. Ee, kaayee Waan miskiinni hin deema. inni waanumaan an ja'u deeggara malee laa jechuu hin Laa danda'u. arra bakkaan anneen neen naa dhufte. Hadiyyaan caalaa Afarsaa keenya caalaan habiibii kiyya abbaa ijoollee tiyyaatii. Hinjiin kaasee Arra guyyaa asirraan deemaa kee kalaas. Hin Yaa deebiin taa'i. deemii taa'i. Akhira ni gammaddaa Hinjiin taa'i. akkan gammachuun caalaa bakki naa gootu hin gammaddu Akhira ni gammadda. Akhira diyyuma tanaa si gammachiisee. Akkamittiin aara dila san hundi nu godhe kan akkamittiin bahattiin an jira carraaqii meeqattiin jira. Hadiyyuma Namni tanaa irra si gammachiisu Laa. jiraata. Na dhageessa addunyaan tun warri onlaayinii gubbaan na harkuu fi kalafa na harku hedduu mataa akkana ol qabadhee deemutu hin jiru. Maaliif? Siinii mataa ol qabadha malee. Kana gurbaa soddaa akkana godhu jiru gurbaa soddaa maara intala jalaa fuudhee maara arrabni kiyya hiriyaa kiyya biratti illee tolaa jiru. Ilma namaatiif hin jiraattu mataa keetiif Haadha jiraatta. Ta tiyya ilma naa sii namaa dhale kana lafa jeeti. kaayi. Si wajjin tarkaanfachuu jira beekadhu. Ta ilma namaa lafa kaayi namaaf hin jiraattu mataa keetiif jiraatta. Dhageeyi hafarsaa keenya. Arra naatu siin deema. Mee arra tole jiitii waaniin ani siin deemu tana na jala deemii. Weerra qofa asuma jalaan deemu jira. Arraafin siin jee arra hadiyyaa ajaa'ibaatiin caalaa qopheessee ergaa qaba. Yaa obboleettii tiyya. Naani mormin mee na An sukkaraan qaba. Laal. Yaa habiibii kiyyaa jechi jiru kana irra hin deebiini waan godhuu Sukkaraa deemtan bichaa naa miti himi. sukkaraa mi soogidda qabaadhu arra waaniin itti deemu tana irraan deebi'u. Akkam irraa laaltu? Harma jabduun na qabatte. Sukkaraa fi soogiddaa fi dhiiga danfaa walii qabaadhu jara sadeen kana. Akkam si godha? Gaasallee siif hin itti naqa feenaan. Ee, na Arra balbalti immoo dhaabee dhimmaan ani arra dhimma tana hangaan galmaan ga'u takkachi irraa hin deebi'u. Akkam irraa laalta? Maali dhimmiti sila? Dhimmititu waan taate waliin irra geenya malee tanaa tani si jee si himuu hin danda'u. Ammoo tanii siin Takka si irraa dha'u Ammoo tanii aruusaan siin godhachuu deema caalaa. Caalaa aruusa godhattaa? Aruusa godhanneeti Caalaa aruusa godhadhaa. aruusa ajaa'ibaatiin itti erguu deema aruusa godhannee naaf. Caalaa aruusa godhadhaa. Ee. Mee amaa haasofte isaa irra? Maallaqaa oo fidii Kamaal. ka aruusaan godhannu. Gattaa ilaalni obboleessa kiyya. Way waa salphadhee. Aruusan caalaa hojii godhachuu deema. Ee qabeenya kee kan amma duratti kanatti lafa naqxee ani wayin balleessii nama ajjeesii gumaa namaa naan sirraa kafalaa Arra aruusaanii godhadhaa naa Mee oma isin jechuun mee numa dhageeffadhu. Akkamiin godha gaamee qabee dhiigaltuutu. Nan tuutin obboleessa kiyya ani obboleessi teeti hamaa koo hamaa koo hojjaan. An dhageeffadhu. An na maraachuu kee karaa isin dhaqqabu. Dhageessaa waan Hin maraatin huccuu baay'ee. Jireenya kanaa waan maaliif akkana itti qoye? Dhage wayi Yoo wal siima. fuutan qoye isa wal fuutan. Qabeenya kee kan ani itti taphadhee alagaan ittiin taphachuu jiru aruusa ajaa'ibaatiin caalaa godhuu deema as laali hadiyyaa inni ati garsiisuu deemu tana laali. Maali tun? Aruusa makiinaa aruusaa tannaa fi caalaan Sanaan qoosta itti ergee caalaan ittiin na galfatu. Kanaan si galfata? Ee makiinaa aruusaa laali. As jala laal bakka tana jala hadiyyaa ajaa'ibaati jira ta caalaa dhayxu. Tamaa dhiiroo maal islaam? Arguu hin dandeessu ati ana malee. Caalaa isaan tana seenaa isaan tana ate isaan tana mee isaan tana akka maal jedhu. Rakkoon Himee qabu. anaan hin taphatin jaabbileeti. Kana tana gooteetiin alam makiinaa biraa qopheessite tanaan naan taphachiisuu deemte. Sin taphachiisu. Fakkeenya naa godhuudhaaf irraa Sin sawwartee fitette. taphachiisu. Irraa sawwartee fitette naan taphachiisuu. Naan hin mormin. Wallaahi ati makiinaa tana galmaan ga'u baannaan lubbuutees balaa. Kimiyaa yoom wal fuutan? As laali, as laali makiinaa. Gujuma gartee siif caalaa wal fuutan bichaa laali. Amma laal. Makiinaan ifiin deemti rimoota qabdi. Takka jii. Rimoota sitti hin kannu. Makiinuma bichi geessita. Ha? Akkamitti sabaa jechuun isa kimiyaa mataa na uwwisin qaamaa Makiinaa bichi makiinaa bichiin. Naa himi kaa, naa himi kaa, danaa. Makiinaa aruusa godhachuu deemnaa. Aruuza. Maallaqa fidii tanattuu maallaqa laaf hin baafnee an. Maallaqa wali aruusaa wal godhan. Mitiyyoo waan jiru natti haasa'e kimiyaa anaan taphatee nama taphaa miti. Waan tanaas waan tanaas Kalaas. ta'e afarsaa kan yoo siima. Ayyee. Makiinaa tana maallaqa meeqaan isittuu baasee isiisa. Histii teetiifin ati moromaa naan godhuu kee kanarraa hin akkana obboleessa kiyya kun naan godhaa maallaqa asinatti hin kannu jeetiin beekaa alaa sana bitee fide maallaqa irra kaayee. Ayyee. Sii galtee Hmm. qahaadhaa hunda kireesseetii waa hunda jaa'isa godhee ani taa'ee caalaa eega jiru caaraan ulaa takka siin banee ulaa takka nachiin banee achii beechiin seenna. Waan takkaan si amma Eh. obboleessa kiyya naan jechuu qabda laal. Eh? Hayi. Ablee dhaan siif qopheessee taati fi tan qamma duraa sii qaru jiru sii qopheessee naan jeqa. Ifin qalin obboleessa kiyya La. sirraa hin gabaabsa akirumatti maallaqa Sanii fi naan narraa jedha. cufi haasawa. Dhageeffadhu, sanii Na waan jala ati deem gabaabdu. na jala deemsi jalaan deema. Aysatti si jala deema. Karumaan Bara asii ammaa hadiyyaan naaf kanu jirta. Ableen ani fi hin qalu gartee. Mataa Hadiyyaan gubbaa. teetii miti hadiyyaan ta caalaati. Namni hadiyyaa tana caalaa geessu caalaan makiinaan aruusaatu mana dhaqxee fiitti dhaqee booda na fuudha dhufee. San boodaan akkam haa ta'u? Ati akka taatu guddaa sii makaa. Ifajjeessu taatu si fajjeefta qileetti darbuu taatu qileen si geessa. Ayyee. Taateetii rakkoon qabdu jechuun lafa kaayee. Bara wasirraa fixeen. Habalee maanaan kan Ati gadda feeta ati gadda feeta moo gammachuu feeta akhira boodarra. Eh? Akhira irra gammachuu feeta moo gadda feeta. An gammachuu siif caalaan barbaadu. Narraa dhaabbi nagee. Laa. Nagee ammaan booda nagee narraa dhaabbi. Gammachuu tiyyaaf ta caalaatii miti. Ati bakkaan caalaa makiinaa diimtuu jaalalaa tana keessa kaayee ulaa takka inni asiin seenee ana asiin seenu akkamiin naan gammanne. Narraa dhaabi akimee amma kalaas. Hayyee ijoollee tii tanaa Sirraan jecha deema gammadi. karaa, sirraan deema Ijoollee karaa tii tanaa jecha gammadi. Laa hin gammadu haa takka illee hin gammadu. Narraa Sa'a mata meeqa adda taa'u Narraa jira maal dhiisi taate? nagee kalaas. Amata meeqa adda taa'u jira? Nagee na qufeen jira ifin ajjeessa deemee si'achitti ellaanuu du'ee kan qabu dura Ifin ajjeesin ifin Har'a kan inni ajjeesin. Tun waan jaalalaatiif waan gammachuuti tanaa jettee ifin ajjeesin laal. Ani hin barbaadu. Maaleenni laafe ittiin baane laal gommaa sii gartaa? Awana nagee ambayyo. Ati. Ambayyo. Ati ilma dhiiraatii miti. Mm. Gilaan Hawaasa gamas kaasee laan gamma laffaasira jiru. Ayyami haasawa taqabbali. Cufi haasawa kana guutuu maallaqa bichiifiti. Aakhira kiyya na eege waan irra ga'u. Wal taanee Takkitti Maallaqaan abalee itti naa bittee sirraa hin kafala. Tamaam, takkitti har'aa Ifin ajjeesa. Na eeyyam takkitti har'aa tamaam jii. Ati amma kaatee hadiyyaan si kan nu tana kaatee bakka caalaan jiru dirqama hadiyyaa tana fuutee geessita. Geessu baattaa lubbuuteetti itti si dhabama. Atoo raaqibu baattaa isa kana ijjiteetiif lameen kee irraan maqin. Boo amma na dhageessa. Waan hin asiin jiru. Dhaga'i Mahammad wayin siima makiinaa tana qaxxixaa fuutee geessuu baattaa caalaa bira gurgurte taataa obboleessa kiyyatis maallaqa kiyya hin baasu sarraafaadha jettee tana gurguri jettee ni gurbaa kanaan gurgursiifte taataa lubbuu teessa lachuu dhabama taha beeki. An duraanuu Maal siin ajjeeseettaa miti. Duraanuu karraan jiran ajjeesu jirta ammaan tanaa uyi. Ee dhagee amma ani wanni tun deemu jechuun lubbuu tiyyaatti dhabamaa beeki atin. Laali hoo. Tee lubbuu bakka itti godhi jirta bakka itti godhi. Hin hollatin Ana dare. hin hollatin Tana hin geessa. qabi hin Caalaa keessaa hollatin. matan. Ee Gubdee. hin hollatin. Akkana qabilaan nama hollachiiftu gadi sinatti richi. Makinaan maali? Gubdee. Haati Boo makinaan maali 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 makinaan maali? Ati hin qabatin Makinaan maal ati qabdi? hin qabatin hafarsaan dhagi Maal makinaan maal qabdi? hin qabatin ati Eh? hin qabatinii atin obboleessi kiyya. Anuma qabata. Wanni tun waan isa bitti hin qabatu ati hin qabatin obboleessi kiyya ani akka waan akkanaa naannessu hin fadhu ganaadha waa meeqa eeggata hayaanni kee. Ani fi hayaata kiyya waa meeqa dabarseetiin jira. Kamiyaa teenya maal wanni tun natti hima? Ee hin himuu waan as jala jiru tana an sitti himuu hin fadhu. Ati hayaata keetu taphachuu hin fadhu alaa kulli halgana waa meeqa eeggatta. Qabadhu atin. Yoo akkana deemin ati ilaa caalaa biraa ol ka'i. Ol ka'i dirqama caalaa bira waan tana geesse hin hollatin. Wanni tun buute taanaan lubbuutee itti ba'a. Annarraa achi deemu boo. Achi ka'i itti jalaa itti hin tuqin. Qabii seerkaan bu'in. Waliin deemna. Seerkaan booda deemta ati booda deemta malee. Waliin deemna. Ati booda deemta. Hin jigin lafaas hin dhayin. Lafa kaa'u? Hin kaayin lafaas. Lafa Liqii qabi. Antara dheedhii isaa gaddaa qaba.